오늘이나 인형 바로 주내는 은혜스는 사랄래 예수 마요 암라 약간 오늘이나 인형 바로 주내는 은혜스는 사랄래 Yes, my wife, like an hour in Lena. In Yambaro, June, and yes, my wife, like an hour in Lena. In Yambaro, June, and Chinene yemineke ashmataach binore tu banasam bulete mikau bisiko bene lenyagen yesemayo amlak yakenau nelena yesemayo amlak yakenau nelena Yes, my own luck, ya can own a letter. In Yambaro, June, and as the Nisra, yes, my own luck, ya can own a letter. In Yambaro, June. An Pastor Samuel Jarso jedhama hojjata fiildii kibba baa Itoophiyaa zoonii Arsii Nageellee irratti hojii geggeessaadha. Waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa magaalaa Nageellee keessa kana dura lamatu ture amma 3ffaan guyyaadha. Malkaa Shayittii lakkoofsa 1 jedhamu
ግንባታ ዳፍ ጃርሰ ጀል ቀበጅራ መልካሸቲ ላኩብ ሰላማፋን እዶ አመቲ አጥሪ ናኖት ከለማሩ ከነት ከሙደቱ ደርገጎን ወልዳን አገለ አርሲ አሲቲ ጉርማኒ ዱላ ሁጂ ከነት ባኒ ከሎ ከነከላጅረኒ እዶ ከናርገቹ ዳፍ ከለቲ ገረገራቲን ዋቅ ከረቻ ቱሬ ዋቀዩ አሙ ከራዳቲን ንገርጋሬ ነሞታ ሙርታያኒን ቢያ እዶ ገረገራ ጅረኒን ካሪሜትሪ ዲበ ጀሃፍ ወይታው ኖፊ ቢታሜ አረኩኖ ቢፈከናን ደርገጎኒ ወልት ዱለ ከነባኒ ኢጃሩት ጅረኒ ካሎ ኢሳ ከለቻ ጅራ ሚሴንሶኒ ወልዳ ከነከስ ጅረን ባዬ ንሳኒ ዱበርቱታ ጃርቱሊ አዳዳ ኢመኒቲ ማን ሰገዳ ኩወን አርሲ ነገሌ እኒ ጀልቀበቱረ ባዬ ፈገና ቀባዋንተ እዶጅ ጌሳላ ከሱማ ባዬ ፈጋታዋንተ ዱበርቶኒ ንብጃርቱሊን ኩኒን እዶት ዋቅ ፈተነን ቀባንቱረ ማነ ዱምፋቲ አርሺ ሙራስ ከፈላ አጭት ወልት ቀባማ አቱር ዋንተ ኤፊ አንገዮሚቲ እዶ አከሲት ካሎ ነማትስ ነሞን ባዬ ንቲንገመደን ዋንተ ኤፊ ባየር አከቻ ቱሬ አመ እዶ አከነ አርገነ ካሎ ኢት ካላታ ጅራ ኢሳፈሌ አችኬ ሰት ዳሲ ጎዳነ ነሞኒ ናናው ከነ ጅራን አከ አችኬ ሰት ዋቅፈታን ጎዳቹዳ ዋቀላታ ጅራ ወሮ ታንጋማ ያዳንሌ ከዳናንስ ንገርጋረኒ ትንጅዳን ሁንዱማ ባዬ ገለቴ ፈታት ኦቦ ዮሐንስ ዋቆ ወልዳ ከነረት ሆጀታ ወንጌላ ተኤ ካንጉ ሆጀታን ዋንተኤ ማናረዴም አ ናማረዴም አ ሙካ ከዳታ ካኒ ካን ዳደበኒ አስጌሰኒ ጅራኒ ኢሳንሌ ባዬ ገለቶ ማጅራ ሆጀታ ወንጌላ ካናን አማ ወሮታ ወንተከን አርግተኒ ፍደጌተን አከኑ ብርመተኒ ኡመን ጃርቶሊን ባዬ ኢሳኒ ዳደብቶኒ እዶት ወልት ቀባኒ ዋቅፈታ ዋንተኤ ወንተከን አፍገቲ ከኒተኒ አከ ያዳንስ ከዳናንስ ሁምናንሌ ዋንቀብደኒንስ አካ መነከነ ኑ ለደዳ በተኒ ማንኩን መነዋቃ ዋንጤ ፈካ ማንኩን ጃረሜ ነሞን ናና ከነጅራን እዶ ሃራዋዳ ናኖ ንሳ ሉቡ ባየቱ ወፍታ ክርስቶስን ፍዳቹ ቀበንጅራ ዋንጤ ከዳናዳ ናካ ኑ ወጂንታ ተኒፍ ኢጃርሰኩኖ ቡራ ጀልቀበሜ ካሎ ካለሜ ከነ ዱዋ ካለ አጩ መከሰት ሴና ነምኒ ዋ ከዳታ ከመ ዋን ፈኑ ዋን ከና ከኑረት ዱላ ባተኒ ኑቱም ሲተን ወሮተ በየከሰ ጅርተንስ ከምቢ አላ ጅርተንስ አደራ ያቦ ሲንጅና ወሮተ ከነጎደን ደርገጎተ ወልዳ ነገለ አማ ፋርፈቶተ ገሬ ደርገጎተ ከነን ባዬ ወልፋዳ ዋን ዲስና ኤብስ ጀናኒ ወሮተ አማ ዱላ ከነረት ደጣባ ጅራኒ ኤብ ፈማ ጀቹ በርባዳ ገለቶማ ጉድብኔ ዋቅ ከነገለ ተወፈና ዋንቲ ዋቅ ገለ ታቲ ከናንዱራ ዋዬ መልካ ሻይቲ ላኮብ ስለማ ፓስተሪን ቀር አከ ዱበተኒቲ አኒ ወንጌላይ ዮሐንስ ቃበቶ ጀዳማ ዮሐንስ ቃበቶ ከንጀዳሙ ሀጋ ናኖ ከነት ወልዳ ከነ ዱፌ ጀደ ጋራ ጂአ ቶርባ ሰደታ ቲንታ ጂአ ሰደታ ከነ ከሰቲ ጋርጋር ሰዋኒ ንጎዴን ገራዋ አከና ከዳንሌ ዲያኔ ነሞት አጠዳት ትትሌ ከዳኑ ጎዳ ጀንዴ ከዳኔ ኩኖ ጉያ ዳ ከናሞ ዋና መገመቺሱ ኩኖ በቃ ኦቦሌቲንቴና አለሚቱ ቃበቶ ተጀዳኔፊ ሄሪዮን ኢሲኢ ወልጋኒ ቦታ ከና ኩኖ ኑቢታኒ አዳ አሞ አባ ቦታ ታኔ ኩኖ ሀጢሪ ኢረጅራ ከናፍ ዱራን ዱርሳቲ ዋቀ ከነኑ ገለቶን ፈጣ አመሌ ኢራን አንስኔቲ ሀጢሪ ሀጢራ አረማሌ ኑ አሞ ከቀምኑ ዋቀ ቀምና ኢሲን ቀምና አኩማአጣ ኩኖ ሀጢሪ በዲፈኔ ሀጢሪ ቦታ ሰዲሂ ከተማቲቲ ቦታ ሰዲሂ ኑ ቢተኒ ኩኖ ሀጢሪ ኢረጅራ አከሱም አመሌ ማነ ኢጃራኔ ጋፍ ተኮቻ አከ እትገለቱን ፈኑ ኑ ጎዱኒ አመሌ ዋቀቲ ኦጤ ፈና ገራ ዋቃ ከና እና ዴ ፈነ ጀኑ
waan illee nu gargaaraaraa kunoo hadha haxirii birrii dolchee odoo hin qabaatin mana kiraa'ii keessa teenne isiisa nu gargaarsa adda addaatiin odoo kan falannu haga hadhaa geenneerra. Kanaaf amma hoo sa'aatii kanarraa jammarree waan biraallee yoo dadhabne sharaa wayiillee waxxaranne irratti waaqallee kadhata'a. Akkasumaanillee warroota alaallee warroota keessaallee warra harka nuu diriirsu kadhata'a. Cheerchii yookaan mana ijaarachuuf qophii waan taaneef isinillee warri nu gargaartanillee warra nu gargaaransaniillee waan isin haa kennu jedhaatii galata waaqaallee hin galchinaa waan isin haa kennu jedha. Isaanillee galata nuu galchaa, waaqaa galata nuu galchaa. Akkasumaanillee warra amma ufafoo ka biyya keessaallee ka alaallee taate harka nuu bal'isaa garaa nuu laafaa jennee gaafachuuf taanaa. Waan isin haa kennu jiraadha. Maatii ammoo waldaa nageellee mazamiraaniin kunoo nageellee akkuma jiruun dhufee hunnaanillee kunoo haxirii kan nuu haxira arkuun isaan waan ta'aniif ammallee duraan dursinee isaaniif waan dhiisin haa kennu waan dhiisin haa guddisu jennee isaanillee kadhaa goonaa. Akkasumaanillee isinillee bakkuma jirtanitti waaqaa galata nuu galchaa isaaniillee kadhaa nuu godhaa jedha. Galatooma. Badhaasoo Tashitee jedhama. Miseensa garee faarfattoota Maranaataa Waldaa Nageellee Arsiiti. Manni kun mana sagadaa Malkaa Shaayikii lakkoofsa 2ti. Dura odeeffannoon nu qabnullee haalli isaan irra turan haala baay'ee nama gaddisiisu. Mana kiraa keessatti isayyuu kafaltii mana kiraatiif kadhaadhaan yeroo garaagaraa namoota garaagaraa irra argataa haala ittiin kafalaa itti turanitti yookiinnaan itti waaqeffataa turantu jira. Akka magaalaa kanaatitti Malkaa Shaayikii lakkoofsa 2 waldaa 3ffaadha. Haa ta'u malee haalota dura dubbadhe sanniin hunda keessaayyuu waaqayyo isaan gargaaree ji'oota muraasa keessatti waa'ee lafaatiif waa'ee mana kanaa haala wal fakkaatuun haala kanaan gargaarsaaf iyyata namoota biyya keessaaf biyya alaatittillee goonee guyyaa addaa garuu deebiin waaraan waaqayyoon irraa karaa obboloota keenyaa lafti kun argamee akka gammachuudhaan bilisummaadhaan keessan waaqeffataniif haalli akkanaa kun mijate namoonni galateeffamuu qaban kan akka haadhateenna Alamituu Qaabatoo akkasumas obbo Takiluu Ushaa tii hiriyoota isaanii isaan biroo wal gargaaranii lafa kana miseensa kanaaf akka argamu taasisaniiran. Kanaafuu galanni keenya onnee keenyarraa dhugaa. Namoota akka keessanii qabaannee isin wajjin hojjechuu keenyaaf baay'ee boonna, baay'ee nu boonsa. Lafa kana qofaa mitiyyuu akka garee faarfattoota Maranaataatitti kaasettii viidiyoodhaan hojjanna jennee asin dura sochii guddaa godhaa turre keessattillee hirmaannaa addaa garaa keenya keessaa hin banne gootanii hojiin sun cinaan isaa milkaa'ina akka argatu taasiftaniirtan. Kanaaf dhugaa namoota akka keessanii qabaannee isin wajjin hojjechuu keenyaaf gammachuu olaanaatu nutti dhagama. Waaqayyo isin haa eebbisu, mana keessan haa eebbisu, maatii keessan, jireenya keessan isin haa eebbisu jechuu barbaada. Dhugaa yoo dubbanne mana waaqaa ijaaruu fi hojii waaqayyo hojjechuu caalaa wanti namatti tolaatiif wanti nama gammachiisaa hin jiraatu. Kanaaf gatii hojii keessanii, gatii dadhabbii keessanii waaqayyo samitti akka isinii kafalu abdii guddaa qabaachaa. Ammallee hojiin kun hin xumuramneeyyi, jalqabbii isaati. Akkuma dura obboloonni dubbachuuf yaalii godhanitti waldaa kana keessa kan waaqeffataniitiin jedhan namoota dadhaboodha. Daa'immanii fi jaartolee baay'atanii akkasuma ammoo naannawa wangeelli bal'inaan hin geenye. Kanaafuu waldaan kun asitti argamuu isaa gurra wangeelli yookiin dhugaan kun fayyinni kun hin geenye hundaafuu fayyinni kun gurra isaanii akka ga'uuf shoora guddaa akka taphatu shakkii tokkollee hin qabaadhu. Kanaafuu ammas taanaan gargaarsa addaan hin cinne yaadaanis hamilee namoota as jiran namoota haala kana qindeessanitti horuudhaanis horii keessaniinillee namoota biroo hojii akkanaa irra hirmaachuu danda'anillee kakaasuudhaan amma haxiriidha hojiin irra jiran mooraa kaluutti jira.
manni isaas ijaarame yoma daasii wayii sharaallee itti godhaniitiin jedhan waan kiyya jedhanii haala bilisummaa qabuun namoonni wal miseensa waldaa kanaa ta'an akka keessan waaqeffachuu danda'aniif gargaarsa gama keessanii karaa kadhannaatiif horii keessaniitiin illee namoota biraa kakaasuudhaan illee akka gootaniitiin jettan waamicha addaa isinii dhiyeessina. Isa gootaniif waaqayyo guddaa isinaa eebbisu. Ammallee hojiin hin dhumanne iyyuu hojii hafeefillee waamicha isinii godhaa waan gootaniif gooftaan isinaa eebbisu waaqee isinaa eebbisu eebbifamaa jechuu barbaada. Galatooma. Baro chunen, nesten serada.